Oromooni obboleessas ta'e obboleettii kan kee jiraachuun jaalattu. Akka ati hojjettee hojii kee hojjettu gonkumaa filattu. Tokkummaan hin jiru Oromummaa keessa. Oromoon naaf ta'a jettee gaafatatti yaammattu gaafa xiiqii gaafa alagaa siin loltu. Gaafa san qofa Oromoo yaammadhu. Hojii kee hojjechuuf Oromoorraa fagaadhu. Dhaaba isaanii uftee dhaaba isaan dubbatiin hojii kee hojjettee uffagaa jettes isaa si nanqatan ufanii si waamu. Oromooni warra du'een jira jedhanii laqotu warra ikkibsateef hospitaala naqu. Gaafa nadhiisaa janiisiin gaafatanii waa'ee sii dubbattu irra deebitanii gaafa siin dhukkubdu raqa funaantanii. Raqa funaanurra osoo ma'iiftanii maal isiniif qaba yoo itti calliftanii garuun calliftanii afaan isaniitti mataadhaan dubbattu tokko yoo dogongoree wal faana hiriirtu gaafa siin rakkattee raqa namaa guurtu. Raqa yoo guurtan liivirra teessanii baxaamitti bareeddu waa'uma keessanii. Addunyaanuu barta Oromummaa keessanii. Nama jiruun du'a jettanii boochanii nama hin jirreen immoo du'a jettanii. Maqaa waasuu waliif xinneessudha. Hiriyaa firiyaa qottee addaan baasu tokko ofitti qabdee tokko achi qabu kana laal Oromummaan hunduu sin dadhabu. Isini eenyu isinii jennee maqaa isinii baafnu? Akkamitti immoo hojjennee jiraannu? Mana ormaa keessatti kunoo maraakitan kun dhibamee ciisa hospitaala naqxe kun mana maraatee fayyaa isiitu dhabde. Tokko dogongoree tokko immoo dhiifama. Lakkaamina dhiisaa je'eessi ho'aatu isin hin dhiiftanii irra deddeebitanii masaasii nyaattu. Gaafa hundi lolee caraanee bookkisu tokko irratti maqaa baaftanii moggaaftu. Ammas kanafes tartaa nyaattu. Oromoon kana. Isin keessaa bahee filadhe alagaa maqaa koo sin dhayinaa maqaa keessan hin dha'u. Ashama harka fuudhee akkam jirtan hordoftoota chaanala kootii kan taatan marti keessanuu nagaan rabbii lafaaf iddoo jirtanitti isiniif baay'atu akkam turtan akkabsa akkana keessan an obboleettiin keessan nagaa guuturraa hafaa qaba nageenya na bukkee ture isin birallee haa jiraatu isiniin jecha namoonni chaanala kanaaf haaraa taatan subscribe like gochuudhaan maatii kootti dabalama kan maatii koo turtan immoo hanga yoona yaadawwan garaagaraatiin na deeggaraa turtan galata guddaa na biraa qabdan isiniin jechuu jaaladha. Egaa Tigisti maal dubbatte maalirraa akka dubbatte dhageeffattanii jirtu viidiyoo gabaabduu kanarraa jechuudha. Maaliifan viidiyoo ishee fidee akka irraa dubbadhu illee na taasise yeroo baay'ee namni abalu kuni abaluuf xalaataa abalu kuni nama kana akkasitti miidhee akkas godhe jedhanii warri irraa haasa'an jechuudha. Fakkeenyaaf osoo dhuma micayyoon kun isheedhaaf dhiibbaa guddaa qabaatteyyuu namni xalaata saasana alaalatti beeketi abalu kuni xalaata kooti jedhee irraa baqata. Garuu mootuu wanti yeroo baay'ee ilma namaa miidhu yookaan ilma namaa osoo hin beekin akka lubbuu isaa dhabu taasisu maalidha beektanii? Inni sin xalaata jettan suni akka firaatitti yookaas immoo namni tokko yeroo wal lolee maaliif jennaani wal kabaja namni wal lole suni namni abaluun kun xalaata jette suni si kabajee karaatti yoo si dhufillee karaarraa siif goraa. Garuu mootuu nama fira fakkaatee si harkaa nyaatee si harkaa dhugee si wajjin kolfee sitti maxxanee deemu nama sana wayi xalaata jettee hin baqattu wayi fira kooti jettee wajjin nyaattee hin dhugdu nama akkas akkasiisanii kan nama gaadullee kan nama ajjeesullee kan nama ajjeechisiisullee jechuudha. Maaliif jennaani Tigisti warra suuraa ganni gadi baasanii irratti rippi jedhanii posota san irratti wanti kana dubbatte jechuudha. Maaliif jennaani nama dubbisa agartanii isheen iyyuu isheef xalaata warri jettanii waan isheen dubbatte fiddanii ganniitti kan ganniin dubbatte Tigistitti geessaa turtanii hamma kana ishee quuqee irraa dubbatte sirriidha. Maaliif jennaani nama sana itti yoo wal lolte qixxee kabajjeetti ilaalte akka angafa kee yookaan akka nama guddaa tokkotti kabajjee fi karaarraa gortaaf. Maaliif jennaan namni wal lolee qixxee wal jaalateetii jedhu. Kanaaf ijoollee baay'anii warruma ganni jala kaatanii harka dhaanii fi si duune si kufne si cabne jedhantu jala garagaranii kan akka isheen dacheerra jiraachuu hin barbaanne kan akka isheen kuftee haftu barbaadu warruma jala kaatee harka dha'uuf sanaa jechuudha. Walumaa galatti maaliif jennaani Tigisti dubbattee baafatti. Yeroo baay'ee
waan isheetti dhagaame tokko battalatti dubbattee baafatti waan isheetti fakkaate waan sammuu ishee ajaje akka barbaadetti dubbattee baafatti namni akka sanaa suni garaadha hin qabu garuu namni dubbii keessatti qabatu maaliif isin jennaani namni suni guyyaa kam akka isin gaadu guyyaa kam akka isin ajjeesuu hin beektan jechuudha kanaaf tigisti battala sanatti sababa ganniin Dubaay irraa dhufteenis ganniin Joordaan irraa dhufte jechuukooti dhiifama dhuftee sababa silkii ishee jalaa badeen wantoota adda addaa aartee dallantee dubbattee jirti garuu mootu erga sanaa gara caaluu akka ganniin fi tigisti wal lolan akka ganniin fi tigisti hammeenya walirraa haasaan eenyu godhe ijoollee dhuma gamanas fira isaanii fakkaate gamas fira isaanii fakkaate walitti isaan buusaa tureedha jechuudha haa ta'u malee micayyoon kuni osoodhuma hammam ishee jibbiteeyyuu hammeenya akka isin yaaddasan hammeenya akka isin jettan kana dhuguma ganni irratti raawwatti jedhee tasumayyuu yaadamullee ani yaadu akka kootti jechuudha akka dhuunfaa nama tokkotti jechuudha kanaaf har'a ganniini dhukkubsatteerti jennaan gaggabdanii ittiin laayikii argachuuf ittiin fooloo argachuuf akkasuma immoo achumaan feemasii taatanii kaatanii booda maal gootu viidiyoo achirratti hojjeta san haqxanii kaatanii nama nagaa fakkaatanii kan biraa fidanii achirratti dhobbattu kana wal beekna eenyumtiyyuu waan wal argaa oolullee waan wal beeknu wal dhoksuullee hin dandeenyu sababii ta'eef jechuudha kanaaf obboleewwan kiyyaa dhugaan isiniin jedha hin fakkeessinaa fira fakkaattanii namatti maxxantanii nama hin gaadinaa fira fakkaattanii namatti dhuftanii waliin hin gurgurinaa nama hin gurgurinaa dhugaan isiniin jedha maaliif jennaan yoo nama jaalattan garaarraa nama jaaladha yoo nama jibbitan garaarraa nama jibba namni nama jibba qixxee nama jaalatee sababa ta'eefi ammootu namni nama sana xalaata yookaan nama ittiin jibba qabu sana beekeet nama sanarraa of eegaa garuu immoo isa fira fakkaatee akka qoree lafa jalaan ol lama waraanu kana hin beekan isiniif galte maaliif jennaan namni akkanaa kun yoom akka lubbuu nama baasu wanti irraa beekan hin jiru jechuudha kanaaf ijoolleen keenya yeroo baay'ee maal gootanii fakkeessitaniit harka wayyaa jalaatiin wal miitu maaliif akka ta'e hin beeku ormi garuu harka wal qabateet gaaddisa waliif ta'ee diina walirraa qolata isin garuu ofuma walitti garagartanii diina walitti taatu ofuma keessanii walitti garagartanii wal miitu jechuudha kanaaf dhugaa rabbii viidiyoo kana ka jalqaba irratti irraa dubbadhe nagaa ture garuu gan tigisti isheef xalaata turte garuu maaf gabbaatee waa ishee irraa dubbattere agartanii maaliif mucayyoon kun garaatti hin qabattu akkuma jalqaba isiniin jedhee dubbattee baafatti waan isheetti fakkeesse waan hundasaa garaatti qiimii nama qabatu miti jechuudha mucayyoon kun kanaaf walumaa galatti namoonni ani wanti akka irraa dubbadhu namaafillee barumsa ta'a jedhee akkinani dubbachuu barbaade maal isinitti fakkaate yeroo baay'ee nama isin wajjin kolfee akka malee isin faarsee akka malee harka isiniif dha'u akka malee isin wajjiniin nyaattee dhuguudhaaf fiiguu amantanii fira keenya jettanii itti of hin gatinaa baay'istanii nama akkasitti irratti of hin gatinaa maaliif jennaani namni suni gaafa amma isin alalchee gaafa qarrifaatti isin galfate maal isin godha isinuu beektu maaliif fakkeessee isinitti dhufaa hin beektanii jibbaaf jaalala isaa adda baafachuu hin dandeessanii kanaaf namoonni tokko gaaf garmalee isin faarsan gaaf garmalee isiniif duune isinii kufneedhanii maaliif akka isaan isin faarsan gadi fageenya sammuu keessan gaafadha namni sun kaleessa maal koo ture har'a maaf akkas na faarsuu danda'e jedhaati sammuu keessan gaafadha haa ta'u malee mootu oromoon oromoo irratti walitti garagartee waliin gurgurtu walillee najjeestu walillee ingaaddu waan ta'eef kana hin godhina maaliif jaalalliyyuu irra deemamee hin dhumu karaan jaalalaayyuu bal'aadha kanaaf obboleewwan kiyyaa gidiraa jibba walirratti yaadina walumaa galatti nama jibbitan tokko jibbitaniirtu qixxee jaalattaniiti garuu nama sana jara garagartanii hin gaadina kanaaf walumaa galatti namoonni tigisti hamtuu taasistanii irraa dubbattan jechuudha tigisti baatee dubbatti waan isheetti fakkaate battala sanatti dubbatteerti ammootu ani yeroo baay'eellee wanti isheen dasna jettu wanti isheen ani ishee dinqisiifadhu waan isheetti fakkaate ifaan ifatti dubbatti akka namoota kaanii fakkeessitee irra dibdee dubbii irra dibdee kaatee fakkeessitee too as qabdee achiin qabdu jechuudha ifaan bilisatti waan isheetti dhagaame irraa dubbatti garaa keessa immoo hin qabu namni akka kanaa jechuudha kanaaf walumaa galatti yoo dogoggore dhiifa manaa godhaan isiniin jedha
anga video bira walitti deebinutti turtii gaariin isin jedha nagaan naaf tura baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja waaqayyo walumaa galatti jaalala nuuf haa kennu ilma namaa kamiifiyyuu rabbi jaalala haa baay'isu nagaa nuuf haa kennu biyya baanirraa nagaan biyya keenyatti nu haa deebisu biyya keenya nagaa nuuf taasisee maatii nagaa biyya nagaatti rabbi nu haa galchuun isin jedha obboleewwan kiyyaa namoonni yaada babal'aa qabdan komentii jala naa kaa turtii gaariin isin jedha hanga video biraa walitti deebinutti nagaan naaf tura